Fuula kiyya irratti yoo ka'e deebu taate, hedduun namaa waa'ee veeloo naan jedhaa ture. Veelloon wallaahi ani quban qabu. Quban qabanu. Tasa narra gahe. Dhagaa kunoo. Tasa narra dhufu. Ani Tasarra wallaahi dhufe malee quban qabu. quban qabanu. Ani aarii intala butee dafee hiikee seensisaa fi akka itti qabee argitanii. Bara garri bara. Intala qabee dafee Bara seensisaa. bara Ni waraabee. saalfadhe. Niman saalfadhee qabee dafee siin seensisa. Allahu Akbar. Waan soddaan kiyyallee quba qabuumi. Akkas. Waan ijoolleen xixiqqoon dalai. Allahu Akbar. Maaliif jennaan Bakka soddaan godhaniinis. soddaan nama diin qabu soddaan kiyya. Diin nama diini jedhanii naa kennan. Akkas. Wallaahi nama diini jedhanii diin haga jaalatan nama diin jedhanii naa kennanii warra beelloon gabbaasuu miti. Allahu Akbar. Ani beelloo mormaa faallaa sanii nama hojjadhuu miti. Kanaaf namni hedduun beelloon gabbahee sheeyni akkanatti munkara sanii ammallee tiniin dhaabuu didee naan jedhan. Keessarra bu'uura Sheeyni qaba. akkamitti Isa. kanii san daawaa godha dhaabatee sheeyni hin dubbatu, gurbaan fuudhaa akkamitti dubbatu. Hin dubbatu, qaanyi. Achi dhaabadhee tiniin Qaanyi. akkamitti dubbadhu qaanyiidha. Dafee intala butee makiinaa keessa seensifadha. Takbiir. Nama yoo taatan gubbaa ol bayanii Allahu Akbar. gubbaa ol bayanii akkanatti kaasan. Akkas. Dubartii namaa silaa kaasuun hin ta'u. Hin ta'u. Jaartii ofii ani ammoo ni hinaafa. Wallaahi hinaafuudha. Jaartii Allahu keessan irratti hinaafa. Hinaafa wallaahi. Hattan Hinaafa. hattan Ali ibn Abi Xaalib caqas. Ali ibn Abi Xaalib hinaafuu keessaa caqas mee Hamza. Ali ibn Abi Xaalib siwaaka Faaximaan siwaakattu, Faaximaan intala Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam, maal goota yaa siwaaka hoo jedhe beeytii wayii. Faaximaa keessaa maal goota siwaaka? Osoo ati aboo wallaahi hinaafee. Haa Faaximaa keessa ati ammallee siwaakni kun Faaximaa keessa ta'a abbo. Haa, dhiirti siwaaka isiin siwaakutti namaa miti, siwaaka isiin siwaakutti hinaafe. Maal goota ilkaan Faaximaa keessaa, maal goota abboo siwaaka jedhee bara abbo. Sheeka dhagahi. Kanaaf hinaaffaan na qabdi. Hinaaffaan na qabdi. Hinaafuu dhabeetii miti. Akkas. Namni mukarra koree waraaba. Hattan kanaa miti kan qamiisa dubbii nama kolfisiistu wayii hattan baay'ee fincaan na qabee ture. Wallahi abbootaa gurbaa si dubbisu hin fincaa'in sila bar du'uu ga'ee bara. Jedh taa ol jedh aa jedheetiin fiigaa ture. Tokko kaameraa na duuka fiiga na kaasu bakka fiigaa. Tokko bishaan na jalaan fiiga. Tokko kaameraa bakka hin jiru. Hattan hagana takka namni qaniisan nama jalaan fiiganii. Kanaaf ammoo munkara bakka sanitti deemsisuun ammoo guyyaan hin dubbisu, sheeka guyyaan hin dubbisu jechaafi malee, ani wallaahi silaa dhiisee akkasumatti silaa sa'aatiin nagga'e malee makiinama keessa seenee dabarallee waan jedhu jedhee guyyaan hin dubbisu, ummata keenyallee ulamaa hedduutu jira kabajaa jedhee callisee. Kanaaf namni garasiinillee beelloo maalii jettan, ani waan san keessallee hin jiru, soddaan kiyyallee keessa hin jiru jechuun hin barbaade. Isin mara Rabbi isinii haa laaffisu, fuudha isinii haa laaffisu. Har'a guyyaa 8ffaa kiyyaati isiniif gadi ba'e wallaahi. Sheek, gaafii tokko sii Isiniif qaba. gadi ba'e. Ayyee. Gaafii tokko sii qaba. Naam. Gaaf tokko sheekni keenya tokko maal jedhe beekte? Taa'eetiin mana rifeensaa osoo rifeensa jiradhu mucayyoo tokko namni isiin baadiyyaa deemtee dhufte. Naannoo gartee Oromiyaadha isiin. Namni kun taraa taraa deemee dubbisa. Boo mucayyoon tun yeroo ilaalan muslima fakkaatti. Sanuu gartee shaarbii kaa'atteetti gartee akka ijoollee muslimaatti. Namni maaf darbee taraa taraa dubbisa jennaan, abbaan manaa isii rifeensa ishee karraa muraara beekte. አንተም ከፈለክ ተነስና ዘይሮ naan jedhe. Atis yoo barbaadde ka'ii itti dubbisi. Laa ilaaha, hinaaffaan hin jiru. Nama hundatu gartee Ijoollummaan eessa jira? hin jiru, badhiirummaan hin Hinaaffaan eessa jiru. jira? Namni foon booyyee nyaataadha. Laa laa laa. Namni foon booyyee nyaatu Hinaaffaan hinaaffaan jaartii teessan irratti hinaaffaan jiraachuu namni gariin na gaafataayyuu. Jaartii teessan sheeka nu mul'isa. Anuu laaleen kuuf. Innaan Allah. Wallahi laaleen kuufne, si mul'isuu dhiisiiti, anuu laaleen kuufne. Ilaaltu wallahi agartu. Wallahi ilaaltu na gartu. Fuudhi ilaali. Jaartii biyya abadi na gartu. Na gartu wallahi. Warri ollaatu gaafa iidaa yoo arge jabaata. Takbiir. Gaafa iidaa warri ollaatu yoo arge jabaata. Sheekhan irraa Yaa beekaa. sheeka maal Laal taate? dhagahi. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam jedhan الحق على لسان عمر jedhan laal. Haqni arraba Umar irra jira jedhan يتكلم به كيف شاء akka fedhe ittiin dubbata jedhan. Nama kana qoosaan seenaa. Attan Laa, kanaa wani miti inni haasaa Hamzaa hikimaa kiyya qaba. attan kanaa miti. Wallaahi namni fagaaturra badirratti wallaalaa jirra, hattan ta'ani akkoo jedhuun ta'ani akaakayyuu kan jedhuun TikTokii kanarratti ol bahee TikTokii waa kafala jechaa dhaga'ee Aya boo. namni garboo lafa qonnaayyuu dhaabee jira barra. Dhaabe bar. Lafa qonnaa gindoo saqqalee jira, namni maarashaa saqqalee jira. Saqqalee qaala. Tap tap naa godhaa, tap tap naa godhaa, follow gataa dubartii bara akkoo naa taataat jaarsa akaakayyuu kana ta'u tap tap godhaa, follow nuu godha, maali kun? Gundoon saqqalame jechaa bar, Basan maasharaan qalame. saqqalame Akkas jechaa bar, nooyeen saqqalame jechaa bar. Yaa akii akkanan ta'inaa yaa akii. Bar sheeka Yaa akii Rabbi sodaadhaa. Zabana boodaa Dubartiin kana. asirra baatee akkoo akkoo jedhuun uffata hin taane godhata. Tap tap godhaa, tap tap maal tap tap sii godhan? Tap jedhi maal tap tap sii godhan? Dhagaa Dhiifama malee wallahi. arraballee ta'ee. Ee, wallahi Dhiifama arraba- naa godhaatii. Maal tap tap godhanii yaa Jiru wanti akii. tap tap godhan. Kanaaf Bar namni uummanni salaatallee soomanallee achi godhatu jira amma. Laa ilaaha Salaan achirra ta'e, soomanni achirra ta'e. Hinaaffaan jaartii keessan keessa jiraachuu qaba. Akkas. Hinaaffaa jaartii teessan nama meeqa arraaba abboo miiga jedhanii irra deemanii. Wallahi akkas. لا حول ولا قوة ta'uu qabu wallahi nama meeqa arraaba. Miinzeen afran ima arraabdi bar. Afran isa waliin baate ima arraabdi wallahi. Laa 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 laa. Hinaaffaan hin jiru yoo akkana. Yoo akkana ammoo hin fuudhinii dhiisi. Hin fuudhin wallahi. Wallahi walitti fuutee Erga gandaa hiruu ta'e. Afranuu fuudhi. Akkas. Afranuu fuudhi. Wallahi kuuniin arraaba, kuuniin arraaba, kuuniin arraaba. Kuun suuraa waliin ka'a, kuun suuraa waliin ka'a. Rabbi sodaadha. Jaartii keessan keessatti hinaaffaan jiraachuu qaba. Ani jaartii duraanii wallahi dogongora kallattima tokko laalee namni irraa baratuuf haasa'e malee waan suna waan haasa'amuu qabu. Akkas. Obboleettii tiyyaa eebii obboleettii tiyyaa baasuu hin qabu. Akkas. Haadha tiyyaa irraa dhaladhe durbi kabajaa qabdi. Akkas. Dubartii ammoo akka killeetti qabadhaa wallahi akka killeetti killee yoo lafa godhin cabdiimi. Allahu akbar. Dubartiin qabdi bila kanarraa cinaacha dabaa kanarraa uumamte. Akkas. Cinaacha kana Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam yoo hin qajeelcha jette hin cabsita, wakasruhaa xalaaquhaa jedhe Nabi alayhi salaatu wassalaam. Isa cabsuun xalaaquudha. Kanaaf ammoo dubartii warri qabdan Rabbi sodaadha, dubartii keessatti akka killeetti qabadha. Sheekonni dubartii jabeessitii jedhanii bar. Een jabeessin. Hin jabeessin. Hin jabeessin. Ganaa yoo magarsan. Hin jabeessin. Ee Yoo wallahi. magarsan. Maan jabeessin akka killeetti qabanna ee. Wallahi. Wallahi ni jabeessin ee. Sirrii. Kanaaf dubartii garii nama kaalsii miiccuu dhabdellee teessaatti bu'a. Laa laa maa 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 gandatti turte jedhe ollatti teessaatti bu'a. Miila bitaa ol fuudhee isa funyaanirra dhaabata. Laa laa laa, eeggadhu eeggadhu, atillee dubartii kabajaa isaa, atillee dhiirsa kabajaa. Akkas. Kabajaan dubartii mana keessaan male. Akkas wallahi. Dubartii dhagahi, mana keessaan siin male kabajaan. Bareedumni ijaarsaa bareeduun mana keessa bareedi. Uffata ammallee godhattu iidaaf jettee baafattee hin kaayin. Guyyaa eebba ebaluutiif jettee baafattee hin kaayin. Jaarsa keessa bareedi. Jaarsi kee wayitii manatti galeetiin hin jedhe bifa ammalleetiin hin badaa sirraa arguu hin qabu, bareediif. Shari'aan kasiin jette jaarsaa bareedi siin jette malee ala bareedi siin hin jenne. Akkas wallahi. Kanaaf jabaadhaa, uummata keenya Rabbi isin haa laaffisuu, ka fuudha dadhabe Rabbi isin haa laaffisu jedha. Hamzaa, baay'ee si galatoofannaa, nu bira dhaabachuu keetiif si galatoofannaa. Yeroon asraallee nutti gaheetiin hin jira, irra dabreetiin hin jira. Inshaallah har'a galgala ammootiniin gama TikTok Ahmad Cululleeti. Ahmad Culullee yookaan ta'u Sheekriyaadiin haa ta'u achirratti akka dhiyaattu naan jedhanii jiranii, bulii saddeettaffaa kiyyaati. Allahu Akbar. Guyyaa dhoysisaa kiyyaallee fakkaata. Guyyaa dhoysisaa kiyyaa kana maal qabattanii akka dhuftan hin beeku. Akkas. Kaanuu abaaboo itti dirtanii miiree warra Akkas geeniif wallahi. jedhee achirra taa'u sanu Akkas wallahi. Asii kaan leencatti kennitanii meeshee kaaroo beetii leencatti kennaa hin arginaa, galgala wal arginaa. Takbiir. Sa'aa 2 Itoophiyaa halkan keessaa sa'aa 2tti Sheekh yookaan Sirraa mana Bareedu. Mana ofii banadha yookaan ama Culullee irratti yookaan ammoo mana Sheekh Riyaaditti. Rabbi sa'aatii saniillee nu haa gahu. Sillee karaa dheeraa dhufteetiniin karaa dheeraa deebi'uuf jirta. Nama ammootiniin nagahan biyya kee gahu Rabbi si haa godhu. Amiin. Bultii teellee bultii ammallee jaarmayaa qabdu Rabbi si haa godhu. Amiin. Shanee keellee shanee diin Rabbi si haa godhu. Amiin. Ilma hikmaa Rabbi isinirra haa baasu. Amiin. Kullii warra asirra jirtanii ilma hikmaa Rabbi isinirra haa baasu. Amiin. Ilma ammallee mul'atu Rabbi isinirra haa baasu. Amiin. Yaa ummata keenna, wanni isin nuu kadhatuu qabdan amma jaartii fuune, alhamdulillah rabbil aalamiin, ilma henna. Akkas. Ilma henna akkuma duraan jenne, ilma duraan hawwineetiin waggaa lamaallee sadiillee uffata nutu bita jedhaa turreemi isin gammachiisa. Akkas. Haa ta'u, ilma gaarii Rabbi nurra haa baasu, ilma hikmaa qabu, ilma diinii Rabbi nurra haa baasu. Amiin. Ilma ammalleetiin Jaakii Chaan isin jettan sanii miti. Amma Akkas. maqaayyuu Jaakii Chaan jedhanii. Jaakii Chaan baree. Jaakii Chaan Michael jedhanii itti Jackson baasan. jedhanii. Maali wanni akkanaa Jiruun guyyaa akkasii. Ilmi as taa'anii ammallee Awurooppaa guddisaa jira namni. Subhaanallah. As taa'ee ilmi Awurooppaa guddataa jira. Akkasii. Ilma akkasiillee akka Najaa nu haa ta'u baasu. Rabbi najaa nu haa baasu. Amiin. Kanaaf ilma diin irratti guddatu Rabbi nu haa kennu. Kan akka Umar, kan Diin akka Usmaan, keessan jara kana. jabeessaa, mirgaan qabadhaa, sabummaa bitaan qabadhaa. Akkas. Yoo sabummaa hin bilisoomtanii sheekaan ruuhii haa kennu jettan isinii kennu. Akkasi wal. Allah. Wallahi fudhadha. Dhagaa kunoo. Algarrattuu du'a. Akkas. Du'an sodaannu nu. Hin sodaannu. Wallahi maalii sodaadha beeytanii? Waa harkaan qabu, siinqii hin qabu. Akkas. Kan na sodaachise malee wallahi du'a sirra irrattuu du'an. Osoo siinqii qabaadhe har'an tana wallahi Rabbii wal gahe. Allahu akbar. Kanaaf bar ummata salafaa irraa aboo bor duuta osoo siin jedhanii maal maal dabalattamee khayrii kanarratti jennaa, wanni an duraan dabaluu irra hin jiru jedhe. Nama akkanaatu jedhe. Waan duraan dabarserra warri har'aan dabalu hin jiru jedhe. Dhiirti akkana qophooyti. Allahu akbar. Har'a kaata yoo Rabbi siin jedhe ajalli asuma deema. Akkuma sargiin kiyya girgiraayaa baatanii sheekaan roobee yoon fuudhe jettan fuudhee manaan Fuudhee gayadhe. kalas kalas. Kiinnoo guyyaan dabre ajallillee dhufaa jira, nama ajalaaf qophaa'u Rabbi isin haa Umriin godhu. waa dheeressu. Nama Amiin. diinii ammalleetiin hin qabatee asirraa godaanu Rabbi isin haa godhu. Amiin. Gaafa galtan isin mara keessan malaa'ikaan rahmataa isin haa samatu. Amiin. Malaa'ikaan rahmataa isin haa simatu. Amiin. Keessuma wal teenne tana nama jannata keessa wal argu Rabbi nu haa godhu. Amiin. Rabbi ammallee ol nu haa fuudhu. Amiin. Ol nu fuudhee gad nu hin deebisin. Amiin. Nu mul'isee Rabbi nu hin dhoysin. Amiin. Waan nuti bitaa jenne mirga Rabbi haa ta'isu. Amiin. Waan nuti fagoo jenne kaluu Rabbi haa ta'isu. Amiin. Rabbi ammalleetiin warra jahannamii miti, warra jannataa Rabbi nu haa godhu. Amiin. Aboo waan fuulduraa marti Rabbi nu haa bal'isu. Amiin. Ifnanatti Rabbi nu haa baasu. Amiin. Sabummaanillee ifnanatti Rabbi nu haa baasu. Amiin. Diiniinillee mataa Rabbi ol nu haa qabachiisu. Amiin. Sabummaanillee mataa Rabbi ol nu haa qabachiisu. Amiin. Warra daara akiraa tare ka biyyeen jiitu goytu Rabbi nu haa araaramu. Amiin. Rabbi nu haa araaramu. Amiin. Hedduu namaatu biyyee jira ka yoona araarama ka ammalleetiin hin barbaadatu jira. Ka yoona qabriin. Qabriin ciccitetu jira. Rabbi ammallee qabrii isaan ciccite san Rabbiin haa bal'isu. Kayoona dukkana qabrii keessa jirantu jira. Sababaa nuti kadhannuuf qabrii san Rabbi haa ibsu. Amiin, Nullee amiin. qabrii teenya Rabbi nu haa ibsu. Nullee qabrii teenya Rabbi nu haa ibsu. Gaafa asirraa galle gala keenya Rabbi nu haa tolchu. Shabaaba diinii Rabbi nu haa Yoo ustaaz Hamza kana Hamzaa jaawuu yeroo kiyyaa. tokko. Hamza kana du'aa godha yeroo tokko. Hamzaa kanallee Kottu dhugaa Hamza, dhugaa Hamza, dhugaa kottaa. Hamza, dhugaadha. Hamzaan nama diiniif qabsaayaadha. Dubbadhaa wallahi. Qabsaayaa Nama qaalii dhugaa keenya. Rabbii dubbachuudhaaf qabsaayaadha. Akkas wallahi. Maali jennaan Obboleessa keenya qaaliidha. Hedduu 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 namni gariin islaamummaa irra dhalata, haadhaaf abbaan islaamaa taate islaamummaa irra dhalanne, alhamdulillah islaamummaa irra dhalata jedhe rasuulli Rabbi: kullu mawludi yuladu ala alfitra fa abawaani yuhawwidaani aw yunassiraani aw yumajjisaani jedhe rasuulli Rabbi. Misaala jechuu kunu misaala kaa'u malee wanni biraallee yahudaan gooti. Garuu aksaratti gaalibatti namni eega islaamummaa irra dhalate yahudaa godhu haadhaaf abbaa jechuu misaala godhu malee, alhamdulillah Rabbiin haadhaaf abbaa keenya islaama goote. Inni amantii biraallee ta'u islaamummaa Rabbi isaa kennee jira. Islaamummaa tana Rabbi gadi isaa dhaabu. Wanni guddaan ammoo ani yeroo hedduu ni dubbadha jedhee ture, silaa fuudha kiyya caalaa Hamzaa kanatti fuudhuu barbaada. Dhugaa Rabbi. Waan bareeda dubbatta wallahi. Wallahi. Wallahi waan bareeda Fuudha dubbatta. kiyya dura Hamzatti fuudhuu barbaada. Yoo fuudhe namni kun gad dhaabata. Hagam yaaddan warri biyya alaa Hamzaa fuusisuudhaaf, wallahi fuudha kiyya dura isatti fuudhee yaade. Obboleessi inni qabu Laakiin Rabbi obboleessa fedhetu miskiina. tahaa. Mu'minni akkas. Insha Allah waliif yaada'ee mu'mina jechuun nama walii garaa wal nyaatu walii quuqamu walau kaana bihim khasaasaa jechuun aayaan sun ammallee numa qara'amti. Insha Allah namni Hamzaa hin jaalanne hin jiru. Insha Allah diin irratti Rabbi gaddisa haa dhaabu. Intala gaaliirra Rabbi itti haa qabu. Insha Allah yoo isin sochootaniitiin hin jettan Hamzaa bira jirraa. Mee akkuma biyya alaatittuu wallahi waan kana mee gareedhaan mari'adhaa, warroonni sheekota taatanillee mari'adhaati. Rabbi isallee gad haa dhaabu, intala gaarii Rabbi itti haa qabu, ittan fuuna insha Allah jechuun hin barbaade. Warri Hamzaa jaalattan, warri Wallahi sheekaa dhugaa. Roobee jaalattan, warri Hamzaa keenya kanallee jaalattan, laazima ittiin fuunaa. Rabbi ammallee umrii nu haa kaa'u, umrii keenya keessallee barakaa Rabbi haa kaa'u, rizqii keenyallee Rabbi bal'oo haa godhu, rizqii keenya keessallee barakaa Rabbi haa kaa'u, asida Rabbi nurraa haa qabu, balaa Rabbi irraa haa qabu, intala gaarii Rabbi itti haa qabu. Insha Allah ji'a kana keessatti osoo hin dabriin Oromoon galaana jechuu argee. Wallahi nama tokko wajjii si fida jedhe niyyannellee miti. Nama Allahu sana Akbar, mootiin wallahi. waan inni niyyatin Rabbi haa kennu. Amiin, Waan amiin, inni amiin. niyyatin Rabbi haa kennu. Kanaaf Hamzaallee ji'a tokko keessatti Oromoon ni dalaydi, wallahi abdii guddaa qabna nu. Oromoo arginee jirra, wallahi afaan bichaa miti, hedduu Oromoo wallahi nama manarraa buqqa'ee mana ammallee itti ijaarte. Nama mala dhabe mala itti goote. Nama beela beela nyaachifte. Nama ajjeese abboo deeyinii irraa kafalte. Kulli waan isin hajamtanii Rabbi isinii haa godhu. Hajaa teessan Rabbi isinii haa godhu. Hajaa teessan Rabbi isinii haa godhu. Afaan diiniitiin isinii kadhanne, wallahi argata Rabbi nu haa godhu. Argata Rabbi nu haa godhu. Kulli keenya Rabbi nu haa milkeessu. Ji'a tokko keessatti Hamzaan itti fuudha jedhee akka sheekaa Roobeetitti inshallah abdii isinirraa qabaa. Wallahi abdii guddaa isinirraa qaba, isinillee ittuma fuutanii insha Allah waan kana ammallee ittiin ni kaafnaa, ni haasoynaa, wal bira jirraa, Rabbi isin bira haa jiraatun jedha. Gama isaaniitti isin dabrinaa, du'aayii takkaa lama nuu godhaa, salaan illee nu kalaayee jechuun hin barbaadu. Taan inshallah egaa kabajamtootaa fi daawwattoota keenya, sheekaa Roobee akkuma isin beektanii nama gartee wallahi dhugaa dubbachuuf Rabbii yaqiina kan laalu beeka. Rabbii subhaanahu wa ta'ala hadiisa al-qudsii keessatti: "Ana cinda dhanni abdii bii maa lam yakun ithman." An bakka gabrichi kan koo itti na yaadan jira. Wanni inni yaadu suni badiin ta'in malee jedha. Amma sheekaa Roobee baatii 2 keessatti kan hawaasi baree ilaa sadarkaa gartee Rabbiin jaartii bareedduu saaliyaa isaa kennee gammachuu addaa keessa jira. Ammallee Rabbiin itti dabaluufi. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده. Tana beeka. Gaafa Rabbiin hulaa rizqii, hulaa mahabbaa sana namaa bane, wanni namatti danqamu hin jiru, wanni namatti cufu hin jiru. Gaafa Rabbiin hulaa rizqii sirraa qabe, wanni sii banu hin jiru jedhe. Sheekni ka fuudhaa kanallee quban qabu Rabbiin isa fuuyise. Sheekni ka hajjii fi umraa quban qabu Rabbiin illee hajjii fi umraa isa gooyisuudhaaf nama of qabee jira. Waliigallee sababa kanaatiif Rabbiin yaqiina kan laalu, hundi keessanuu yaqiina keessan tolfadhaa. Ustaaz Hamzaa kana immoo ni beeytanii, haadhaaf abbaan isaa amantii biraarra jira. Tokko jedha. Obboleessaa fi obboleettii kan itti aanu qabu mana kophaa kireeffatee galuu jira. Nama kana As deebi'ee Hamzaa asirraa fudhadha. Hattanii har'a ani aruusa ture, mana haadha kiyyaatti fuudhe. Haadha kiyyatti fuudhee amma har'a meeshaa ol guuradhe. Manuma kiraa kiyyatti. Mana kiraa bal'aa barbaadachuudhaaf wallaahi manni kiraa birrii 5000 6000 ji'an. La ilaha. Wallaahi wabillaahi birrii 5000 6000. Haga sanii manuma kana keessa naga bulii 15 mana kiraa argannu jenneet har'a meeshaa guurannee intalallee achitti galfadhe. Allahu akbar. Hamzaan mana kiraa gala. Manni kiraa birrii 3000 4000. Kanaa namni tokko ji'aan ka of qabu Oromoon hin jirti jedha maal jedha? Makiraa maali? Wallaahi ni Haa bitun dhabamu wallaahi. Hin bittiif iyyuu Wallaahi abdii jannata isinirraa barbaadaa qabnaa miti. abdii isinirraa qabnaa wanni isin barbaadan jannataa jannataan rabbi isin haa godhu. Wallaahi lazim. Jannataan rabbi isin haa Dhagahi godhu. Rabbiin maal jedha? Man dhalladhii yuqridu Allaha qardan hasanaa. Eenyu kan isin keessaa Rabbiif liqii liqeessu? Rabbiin bar miskiina ta'e liqii barbaadee osoo hin taane beeytee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala tokko yoo kennite kumaan biiliyoonaan tiriyoonaan si deebisa. Walii gallee miti? Obboleessi keenya sallamteen ustaazii kan harka isaarratti namni hedduun amane har'a mana kiraa galuu hin qabu Oromoo. Namni tokko ni gaa nama tokko tujjaara tokko ni feena kan manatti bitu kan foosisu. Walii gallee Wallaahi waan- sababa kanaatiif viidiyoo mallee share waliin godhaa ulfaadhaa galatoomaa biyya baalee jechuun biyya jaalalaa biyya kabajaa biyya diinii biyya hijaabaa biyya niqaabaa biyya gartee mahabbaa fi obbolummaan dhugaa jiru. Walii gallee hundi keessan dhuftanii ziyaaruu qabdanii akkas inshaallah karaa ustaaz Hamzaa sitti dabarsa. بسم الله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد obboleewwan kiyyaa warri baha dhiha kaabaaf kibba addunyaa kanatti dachii Afrikaa, Eeshiyaa, Awurooppaa, Ameerikaa, Awustiraaliyaatti facaatanii argamtan bakkuma jirtanitti uhayyiikum bitahiyyati ahlul islaam. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh isiniin jedha. Itti aansee wanni jechuu barbaadu jalqaba irratti faaruun kan rabbii caalamaati. Rabbii walitti nu qabee obboleeyyan nu godhe. Sanitti aansee waan jechuu barbaadu obboleessa keenya Sheekaa Roobee baga rabbiin ijaaree bultii barakaa bultii imaanaa bultii agarteetiin keessatti ilmoo barakaa rabbiin isaaniif kennu haa godhu. Fuudhu waan bareeda dhugaa yoo dubbanne osoo namni waliin fuune ilmi namaa kuniyyuu hin argamu jechuudha. Waa jedhan ulamaa'iin bakka kanatti Nabi Aadam alayhi salaam jannata keessaa baafame miti jannata keessaa baafame. Guyyaan Jum'aa khayru yoomin xala'at alayhi shams. Hadiisa keessa Rasuul sallallahu alayhi wasallam caaltuun guyyaadhaa ka aduun irratti mul'atti guyyaa Jum'aati jedhan. Akkas. Maaliif jennaan guyyaa Jumaata kana Nabi Aadam alayhi salaam jannata keessaa baafamee jedhan. Ulamaa'iin bakka kanatti hin kaasan. Jannata keessaa baafamuun akkamitti khayrii ta'aa jedhan. Si galee aslan silaa namni jannata keessaa baafamuun sharriidhaa akkamitti jannata keessaa baafamuun khayrii ta'aa? Guyyaan Jum'aa akkamitti khayrii ta'uu danda'a guyyaa sharriiti iyyuu silaadha. Maaliif jennaan abbaa keenya Aadamtu keessaa baafame. Deebii lafa kaayan. Maal jedhanii osoo Nabi Aadam alayhi salaam dachii tanatti gadi hin bu'ini osoo Rabbiin hin darbini Nabi Ibrahim alayhi salaam hin dhufu qaba. Akkas. Jannata keessatti agartee wal horruun hin jiru waan ta'eef. Hin jiru abada. Ka'baan hin jirtu sila. Akkas. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hin jiru sila. Nabi Yusuf hin jiru sila. Nabiyyoota 100,000 oliif rusultoota 300 ol Rabbiin hin ergu. Maaliif Rabbiin erga lihidaayatil bashar. Qajeelumma ilma namaatiif akka daandii cadaabaa irraa gara jannataatti isaan yaamaniif Rabbiin nabiyyoota erga. Osoo namni hundi jannata keessa jiraate hoo Rabbiin nabiyyoota hin erguu kaa. Maali ergaree hunduu qajeelodha. Kanaaf wanti Nabi Aadam darbamuun khayrii ta'eef jedhan warra akka Nabi Ibrahim, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi Musa, Nabi Yusuf tu dhufee jedhan sababa sani Ka'batu jiraa jedhan. Darbamuun Nabi Aadam haala kanaan khayrii ta'e jedhanii irraa jawaabanii bakka kana wanti an jedheef ilmi namaa wal horuuni fuudharraan argaman. Akkas yoo namni wal hin fuudhin namni wal horu hin jiru. Nabi Aadam irraa uumamee ilmi namaa kun Aadamii fi Hawwaa irraa Hawwaa irraa Rabbi subhaanallah nama lakkoofsa hin qabne kana facaase. Achitti illee waan siin jedhu wal horuun kuni wanni guddaan isin beeytan fedhii keessanii fi walitti dabalamuu bichaa miti. Akkas. Ummanni Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam isinii dhufdhaadha guyyaa qiyaamaa jedha. Tazawwajul waluuda alwaluuda fa inni Kanaaf mukaasirun bikum al-umam. nama diinii hora jedhi niyyaan kee nama diinii hora jedhi malee fedhii yoo taate horiinuu walirra baheetinii fedhii taataa jira. Subhaanallah. Kanaaf akkas hin ta'inaa diin ilmi narraa bahu kun ilma diinii jedhi akkasitti qasdii keetiin niyyadhu siin jechuu barbaade Hamza haasawii salaan illee kalaa'ee jira. Amma anin gabaabsa. Maal jechuu barbaadeeti osoo namni waliin fuudhini ilmi diinii warri akka agarteetiin Abu Hureyraa kun hin dhalatu. Goonni akka Umar bin Khattaab warri akka Khaalid kun illee dhalatu wal fuudhuu waan kana kanaaf asbaaba ta'a jechuu barbaadeeti. Kanaaf waan kana waa isheen har'a haasa'e. Itti aansee obboleessa keenya Ustaaz Hamzaa Ataqid waggaa 5 dura wal beekna. Yoo waggaa 5 dura illee ta'uu baay'inni waggaa 5 isinii galee waggaa 5 kana wallahi takka walitti hin dhufanne. Nagayaan biyya alaa irratti wal hordofaa turre Rabbiin hadha nu argamsiise. Agartanii islaamummaan kana qabdi. Islaamummaan Salmaan Alfaarisii fi Bilaal Al-Habashii Suqaanooti. Akkas isinii galee uummata garaagaraa islaamummaan tokko goote. Ani nuti har'a hedduun kennu warra isin argamnu kun hundi Baalee, Ustaaz Hamzaan Jimma maalirraa Rabbiin fide? Islaamummaa dhala. Islaamummaa tana qabu. Akkas hin jirtu gandummaa. Akkas jirtu. Waan kanaaf Ustaaz Hamzaallee galatoonfachuu barbaada. Amna dheertuu sanirraa as dhufuun isaanii obbolummaadhaa galatoomaachuu ni barbaada. Itti aansee wanta dhumaa waan jedhuun obboleeyyan kiyya kan inni itti qabatu ture. Laal, Ustaaz Abdul Hakiim, kontiraaktar Abdul Hakiim jedhama. Nama agartee nama ajaa'ibaati, gooddanyaa kiyya, nama wallahi akkaan takka walitti dhiyaannu, nama wal barreerra haala amala gaarii irraa qabu. Itti aansee kontiraaktar Abdee jedhama. Allahu Akbar. Jarri lamaan tunniin gooddanyoota mana ijaaruudhaan sirriitti beekamanii, warroonni mana ijaaruudhaan barbaadanillee asumatti fayyadamee jechuudha isaan dubbisuu dandeettan inshallah. Akkas. Maaliifire asuma keessa Dirqama khayriidha wanni kun. Wal guddisuun illee bareedaa dabarsaati. Waajiba kun. Itti aansee kadhumaa waan jechuu barbaadu, kadhumaa generalize dhaamsi an qabu dhugaadha. Anamma wallahi maaliif waan Rabbiin jalqaba agarte looxal maafuudin si dabarse, waan garaa haadhaa kee keessa gaafa jirtu Rabbiin agarte maleekota erganii sii kataban sun lafa sii jirti. Wanti guddaan nurraa eegamu islaamummaatti nama yaamudha. Fuulduraaf illee inshallah haga Rabbiin addunyaa tana irra nu kaa'e, addunyaa tana irra haga Rabbiin nu kaa'e islaamummaatti nama yaamuu hin dhiisnu. Rabbiin barakaa nu haa godhu. Isin jaaladha, galatooma. Ayyee, galatoomaa guddaa. Obboleeyyan keenya deemsa dheeraa deemanii obboleessi keenya Hamzaan hadha nu bira argamee jira. Waan guddaa silaa jedhamuu qabu, ergaa gaarii waa'ee islaamummaa wajjin wal qabsiisee, akhlaaqaa wal qabsiisee, waa'ee fuudhaa fi heerumaatiin wal qabsiisee, sheekaa waliin ta'anii ergaa guddaa nu dabarsanii jiranii. Nama itti fayyadamu Rabbiin nu haa taasisu. Hunda caalaa ammoo Rabbii amantii bareedaa, amantii gaarii, amantii ifaa, amantii dukkana hin qabne kana Rabbii nuu kennee, Rabbii tokko nu godhee, jaalalaan obboleessi keenya laal biyya biraarraa lafa agas fagaaturraa ka'ee hadha nu jidduutti argame jechuudha. Kana ka godhe maal? Inni amantii gaarii walitti qabnu kana jechuudha. Jaalala obbolummaa qabnu kana. Biyya garagara taanullee, namoota wal hin beekne baay'ee taanullee, hundi keenyaa waliif yaannaa, qaama tokko waliif dhukkubsannaa, wal jaalannaa, amantii bareedaa kana walitti qabnaa, sabummaa walitti qabnaa. Kanaafuu isallee ulfaadhuu, guddaa galatoomii, Rabbi jazaa si haa deebi'u jechuu ni barbaanna. Ulfaadhaa, galatoomaa. Akkasii obboleewwan keenya, kadhumaa wanni jechuu barbaade maali? Nuti gartee Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duraan dursee obboleessa keenya Hamzaa kiiloomeetira naannoo 500 olii karaa guddaa kana qaxxaamuree biyya Baalee dhufee daawwadhe jechuu fi akkasumas hiriyoota isaa akka kana dura wal beekuun hadha magaalaa Roobeetti argamee gorsa gaarii fi akkasumas ammoo waan barumsa namaa ta'u hawaasa addunyaa irra jiru hundaaf nullee akka dhaamsa dabarsinu fi akkasumas ammoo akka namni wal baratu godhee jira. Kanaaf ulfaadhuu, kabajamii. Biyyi Baalee biyya seenaa qabdu, ati hin beektaa, nullee si ulfeessinaa, kabajamii, si jaallanne jennaani, galatooma. Ulfaadha, galatoomaa. Wanni jechuu barbaade beektanii, ijoollee kutaa fi gandaan wal arrabsitu. Dhukkubni kun kan keessaa deemuun Jimmaan yoo Baalee dhufee, Baalee yoo Jimmaan deemee biyya kana yoo arge qofa jechuudha galatanii hangaddummaa keessaa godhaan. Ani anaa dhalatee amata 10n biyya Walloo Kamisee eessuma kiyya waliin deemee achitti amata dheeraa ture. 1-6. Walloo Kamisee achitti guddadhe. Achirraa ka'eetiin Harargee taa'e. Achii ka'eetiin Finfinnee taa'e. Achii ka'eetiin biyya Arabaa deeme jechuudha. Achii ka'eetiin ammaan tana Baale kan hin jiru. Kana jechuun maali? Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin, biyyi tun kulliin isii, kutaan Oromiyaa 11 kulliin isii kiyya. Bakka fedhoo deeme jaalala namaan qaba, mahabbaa namaan qaba. Maaliif? Ijoollummaan olii gad deemee bare. Walii gallee sammuu kiyya dhiphaa miti jechuudha. Kanaafuu walii gad deemaati, baarakallahu fiikum. Bakka hunda daawwadhaa isin jedha, ulfaadhaa, galatoomaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you very much. Naamsa. Arsiirraa bilbilanii aboo jedheen tokko an nama gartee jiruu kiyya guutuu ispoortii qara'ee jiru, yoo gartee an si dha'uu dhiisi afuuraa sitti baafannaa, warri an afuuratti baafadhe hundi qabrii jiraa jeen. Sheekni sodaatee gaafa sana naa beekaa, ammaan booda yoo rakkoon tokko narra ga'e gurbaa Arsiirraa bilbilee sana jedhee dhaammatee ture. Sababa kanaatiif jecha sheeka. Achirratti dhaammatuun kiyya sun qaldiidha. Qalliidha sun. Qaldiidha malee kutaa nama walitti buusuufii miti ani. Akkas. Namni itti haa bohaaruufi malee Akkas. kutaa walitti buusuudhaaf hin dubbanne. Jecha dhugaa. Namni haasawa sanirra waan kutaa sheeyinii amma osoo akka fakkeenyaaf waa ta'u taate, Baalee Roobee keessaa sheeyinii dhaamate jedhee namni yookaan Arsiifaa dhaquun mala. Akkas. Dubbii sun dogongora, namni itti haa bohaaruu jechaafi malee haasawa Bakka haasa'e malee. dubbattan. Baga dubbatan. Ani har'an tana ka'ee Arsii mataa kiyyaan dhaquu hin danda'a. Nuuf nuu gala. Wallahi Jimmallee akkanumatti ol ka'ee. Allahu akbar. Wanni bodyguardii takka nama barbaachisu hin jiru. Barbaachisu. Maaliif jennaan bodyguardiin guddaan Rabbi. Akkasuma. Rabbi, bodyguardiin guddaan Rabbi. Bodyguardiin gaaf kam si barbaachisa beekta, Hamza? Gaafa ati ammallee zaalima taatee akka ammallee moototii biyya bulchitu tabaankoonii keessatti deebitee akkasittuu bayaan jiru. Sii gala moo siin galu? Akka Bayaan ajaa'ibaatti. jirtu. Akka ajaa'ibaatti. Umar ibn Khattaab radiyallahu anhu ardaa oorruu keessa ciisaa bara langee uf jala kaa'ee. Allahu akbar. Yaa gafaarii sii dhufee qaallichi sun dhugaa qabda jeen. Dhugaa qabda, taa'i. Haqa dalayde. Hakamta wa adalta jedheen. Ee wallah, hakamta wa adalta. Allahu akbar. Haammoo murtii haqaa murteessite. Hattan Umariin sun bar nama dhiisa. Haywaan law atharat shaatun fil Iraaqi jedhe Umar. Wallahi osoo re'een takka kamu cucaattu taate biyya Iraaqiitti Madiinaa jedhe Umar. Allahu akbar. Rabbi guyyaa qiyaamaa irraa na gaafata jedhe Umar. Allahu akbar. Haqa dalage. Allahu akbar. Haqa dalage, namni haqa dalage. Maan ciifne karaa gubbaan ciisu. Akkas. Ani ammoo lukaan bakka fedhe dhaquu hin danda'a. Akkas. Yoo ammoo tiniin zulmii ka qabaadhu taate, wallaahi siree jalaayyuu hin bahu. Allahu akbar. Siree jalaayyuu hin bahu. Gaardii malee hin deemtu jechuudha. Gaardii malee, gaardii iyyuu dhiisaa, siree jalaayyuu malee iyyuu hin bahu. Subhaanallah. Siree jala gubbaayyuu hin rafu. Gubbaa Na qaban jaa. Gubbaayyuu hin rafu siree jala. Dubbiin isaan jedhaa Oromoon dubbii ajaa'ibaati wallahi. Wallaahi. Sirri qalbeeffama. Sabboona. Akkas. Itti himna wallahi, itti nuyi. Allahu akbar. Sabboona. Allahu Ani akbar. osoo Oromoo naa Dhagaye, bilisoomtu sheekaa roobee ruuhii haa kennu jedhani. Har'a fudhadha. Takbiir. Wallahi billahi Dhagaye, share godhi, baarakallahu. Har'a Wallahi fudhadhaa billahi. ruuhii. Maaliifuu sabboonummalleen bitatti qabadhaa, diin keessan mirga qabadhaa. Takbiir. Sabboonummaan namarraan baatu. Wallahi akkas. Dhiqatan namarraan baatu. Akkas. Diin garuu namni keessaa baya. Akkas. Diin keessaan bahina. Subhaanallah. Rabbi yoo diin irratti jiraanne sabboonummaa kanallee Akkas nu jabeessa. bilisummaa kanallee Akkas. akka nuti bilisoomnu taana malee Allahu akbar. mataa diin uf duubatti darbinee sabboonummaa jennee fiine Jiru zero. wallaahi zeeroo qilee Zero. keessa seena. Baadoo baadoo. Maaliifuu Akkas. Umar ibn Khattaab radiyallahu anhu wardaa waan jedhe, kunnaa jedhe taanee jirra ahla jaahiliyyati, warra wayta jaahiliyyummaa san Allahu akbar. nar algana mar'eetii sina jedhe yaboo. Akkas. Maarree jabaa kennartu laafaa kennarraa nyaata jedhe yaboo. Akkas. Maarree dubartii awwaalle jedhe Umar, intala ufii gadi awwaale. Akkas. Osoo abbaa kiyyaanan awwaalin jettuun awwaale. Subhaanallah. Rabbiin ammoo islaamummaa kanaan nu kabajee, Muhammadiin nu ergee alayhi salaatu wassalaam nu kabaje. Yoo nuti diin kana malee waan biraa ka barbaannu taane azallana Allahu, Rabbiin nu xiqqeessa jedhe. Allahu akbar. Akkuma san Rabbiin nullee nu xiqqeessa. Islaamummaa fakkeeffannee koofiyaa godhannee mudawwara godhannee waan hin taane yoo haasoye, bifa islaamummaatiin yoo shubbisne, yoo ammootiin waan hin taane beeytii keessatti dhaabanneetiin beeytii Rabbi kabaje san keessatti muuziqaa qabannu taane. Akkas. Haqa dubbachuu wayyaa. Haqa dubbachuu wayya. Yoo ammootiin mudawwara godhanneetiin waan hin taane ka haasoynu taate, Dhugaa. namni sheeka nuun jedheetiin amantaa keenna kadiirii Huseenii keessa jiru kana dhiisaa kuunuu nurraa baqata. Akkas. Kuunuu nurraa baqata wallahi. Akkas. Waan hin taane hojjechuu hin qabnu islaamummaadha. Yoo sabboonummaallee taane, hin zaffannallee yoo taane, keeppii deebinee tasammaa fakkaannee haa zaffannu. Akkas kunoo wallahi. Ee sabboonummaa keenna, oromummaa keenna haa beeksifannu. Akkas kunoo. Kanaaf islaamummaa fakkaannee mudawwara godhannee islaamummaa fakkaannee wayita sirba ammalleetiniin hacee sirba kaan ammalleetiniin sirba bilisummaa dhaabannu, namni kun maal nurraa barata? Sheekonni waa meeqa wal keessa oofti nuun jedhanii, diinii fi waa sabboonummaa wal keessa laaquun hin barbaachisu. Diinillee qabadhaa harka mirgaatti, sabboonummaallee bitaan qabadhaa. Akkas. Ani islaam sabboonummaa kiyya kana, oromummaa kiyya kana hin ibsadha yoo jedhe, bifa ittiin ibsadhu qaba. Mudawwara godhadheetiin bifa walalootiin hin ibsadha, bifa nashiidaatiin hin ibsadha. Shakkii tokko Gaaruu mudawwara godhadhee muuziqaa yoo banadhe, sabboonummaa kiyya hin ibsine, diin kenna salphisee, diin kenna ammalleetiin irra hojjedhe. Allahu akbar. Kanaaf diin kun kabajamaadha, diin kun kabajamaadha. Nu biratti ammoo xiqqaatuu hin qabu. Diin kana nama hedduutu lubbuu itti kenneetiniin, akka Kabbaa ibnu Arattii, Kubee ibnu Adiyyii fa'a, wallaahi nama hedduu zayitii keessa darbanii diinii kanaaf jecha, nama hedduu ammallee Kabbaa ibnu Arattii fa'a kiinnoo sibiila tumtuu itti qabaniitiin hin duydi isaa kun marti luuca'ee. Nama hedduu, Sumayyaa fudhadhaa, shahiidee taate islaamummaa kana keessatti. Sumayyaa binti Khixaab ta jedhamtu, haadha Ammaar ibnu Yaasir, haadha Ammaar san gaafatanii, Abu Jahli ka waraane san, ati osoo Muhammad bakka kee kana ta'ee ati si gadhiisne jaalattaa jennaan, wallaahi shookaan takka akka waraanu hin jaaladhu jette Sumayyaan. Dhiira dhiisaa dubartitu jabaate gadaa san keessa. Isinii galaa? Sumayyaa san gamaa gamana qabanii bar, farda gamanaa ganaan ka'anii, gaala garanaan ka'anii, gaala garanaan ka'anii, luka isii akkanatti gaalatti hidhanii, kanatti illee gaalatti hidhanii, abootiin gadi waraanan tafa isii qaama saalaa keessa. Maaltu akkana godhe? Diin jaalata. Yoo nuti diin jaalanneetiin hin jenne, Rabbiin wallaahi ol nu fuudha. Fi duniyaa wal aakhira, aakiratti illee ol nu fuudha. Maadumnaa waan ammalleetiin diin kana xiqqeessinee, diin kana ammalleetiin. Waan feene irratti hojjanne Rabbi nu xiqqeessa. Wallaahi yoo ammoo tiniin ka Rabbi hojjannu taane, diin kanaa ka dhaabannu taane, hatta namaa miti sareen nu sodaatti. Yoo nuti ka fakkeeffannu taane, yoo nuti ammoo sheeka taanee tiniin namni nu haa jaalatu, famousiidha jennee waan hin taane haasoynu taate, wallaahi gaaddidduu keenya sodaata. Namaami gaaddidduu keenya sodaan. Kanaaf diin amaanaa, diin amaanaa, diin amaanaa. Waa'ee fuudha kiyyaa irratti yoo deebi'e, fuudha Rabbiin naa laaffise. Ammallee nama hin fuudhin maraa Rabbiin haa laaffisu. Warra hin fuudhin maraa Rabbi haa laaffisu jedha. Waan asirra dubbachuu qaburraa, birdilibsii akka Baalee Roobeetitti birdilibsiin gaafatan. Birdilibsii yookaan takka lama ka gaafatan. Biyya birdilibsiin itti baay'attullee Rabbi ammootiin hin jettu magaleessa haa godhu. Aadaalleen bayini. Diin keessaallee ammallee shari'aa, waan shari'aan hin hojjannellee hin hojjatini. Aadaa.